Wanneen yookaan mirgoota ummanni tokko bakka jireenyaa biyya isaa irratti hafnaan addunyaa kana keessatti qabaachuu qaban hundaa'uu dhabee asafuun isaan jaalatamaa jechuudha. Wanti ummanni keenya kallachi ummata keenyaa Addi Bilisummaa Oromootis dadhabate cunqurfama. Gabrummaa biyya keenya irratti mirga keenya mirgi keenya mulqamee sadarkaa lammaffaatti jiraachuu. Namni biraa akkaataa nuti jiraannu nu murteessu. Kana didaa turree har'as ni mormanna, borus mormachuuf qophii. Gurraachi, adiin, diimaan yookaan immoo magariisni yoo jiraates kan samirraa bu'ee dhufullee osoo kan argamu ta'ee eenyu jalatti biyya keenya irratti kana seera kanaan bulii, heera kanaan bulii, akkana bulii nuun jedhu akka jiraachuu hin feenu jechuudha. Abbaan nu wajjin biyya keenya irra jiraachuu barbaade mirga uummata keenyaa kan inni biyya isii irratti qabu abbaa biyyummaa isaa kabajuudhaan nu wajjin jiraachuu ni danda'a jechuudha. Oromiyaa irratti yoomillee taanaan murteessaan uummata Oromoo qofaa jennee amanna. Kana mirkaneessuudhaaf akkuma jedhan deebi'a, Addi Bilisummaa Oromoo akkasumas uummanni bal'aan keenya har'as borus qophiidha jechuudha. Humni qabsoo keenyaa kan har'a argitanii fi kan kanaan dura ture kan borus qabsoo kanaaf hiriiru akeeka Adda Bilisummaa Oromoo fi akeeka uummata bal'aa Oromoo kana bakkaan gahu kan qophaa'e jechuudha. Kanarraa kan hafe mirgi abbaa biraa kan inni dabreetiin saamuu barbaadu yookaan miidhaan addaa uummata keenya ittiin dursaa turee fi har'allee ittiin dursuu, borus ittiin dursu isa kanaa jechuudha. Kana uummanni keenya hanga maayyiitti nuu fudhachuudhaan akka Adda Bilisummaa Oromoo jalatti hiriiree fi tinnisee hanga maayyiitti akeeka ofiitiin xabaafachuudhaan akkuma ummatoonni biyyi biraa biyya ofii irratti kabajamanii jiraatanitti kan kabajaa ifii harka ifiitti galfatee jiraatu ta'uu qabsoo bifa barbaachisa hundaa'uu haala nagaa keessatti akka nagahummaa danda'ame haala biraa keessatti immoo akka barbaachisetti akka itti uummanni keenya haa qophaa'u jenna.